Yaa fitnaa Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate: Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate, dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan, bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Dubri Madiinaa heerume ka abbaan ufii kenneewu takka akka san hin arganne. Abbaan Bakrii gaafa Aishaa nabi kenne akkanumaan nikaa godhaniif duuba. Nikaa godhaniit guyyaa tokko isii waan ijoolleen itti sallalattu kana gartee tana taphattu amata 9 bar. Asuma keessa haati dhuftee haati tiyya na qabdee Ummu Roomaa jedhaniini bishaan harka akkana fuula na haxooytee harka na qabdeetuma mana nabii hularra na keessee hunda warra kan kee qabadhu jetteen jette waa. Akka fidan laal. Aishaa guddoo tana laal. Sayyidati Aishaa khuzuu diinakum min haadhihi al-humayraa tajaan duuba. Amata 9 yeroo sanii haati harka qabdeetuma fiddee hulaa nabi dhaabdee qabadhu warra kan kee jetteen duuba. Anaa salloo taphatu, sallalloo waan jedhin sanii beektaa bee, anaa san taphatu umman achirraa na fiddee jette duuba. Bismillah la shoof san akkasii kennee tan akka inni godhe ilaal duuba. Jazaa Rabbi isaa haa kafalu, radiyallahu anhu wa ardaa. San namni irra laalulleen hin jiru, Rabbileen irra laalu, intala isaati. Laakiin tana qalbiin akka hin cabne godhe duuba. Isaatu guddise, gabrittii isaati duuba. Isaa bilisoomse. Subhaanallah, dubbii jabdu dubbiin akkanaa duuba. Namni haalli akkanaa isa bira jiru qaceloo of eeggannaa godhuu rakkina. Namni hedduu dubra guddifatuu jira, ka bira guddatuu jira. Hoggaa guyyaan ga'e silaa ala gad deemti jedhanii bakka lama dha'uun sirriidhaa miti duuba. Haqaa mi, adlillee mi duuba. Rabbiin si gaafata booda. Li'annahu ilmoo san teetirraa kafala Rabbiin duuba. Intala fi akkasii Aishaa san shuuf irra caaltuu dhalaa duniyaarra jirtuu harka qabaniitu olaana qabadhu warra kan kee jabeeffadhu. Beerri ansaaraa tokko asuma ori'anii baarakallahu laka wa baaraka alayka jedhanii fuula kana haxaawanii aruuza godhan intala ormaatti. Aishaa suuf haati alarraa qabdee fide bakka isiin taphatturraa waa dhiiraa gandi sun duuba. Maaltu irraa irrate bee Aishaa amma jaartii ta'urraa? Irra caaltuu jaartii taate duniyaa tana irratti duuba. Irra caalaa nama dachii tana gubbaa miilaan deemee heerumte ammas duuba. Yoo caalumni jiraate hayaata irra duuba. Ashraful khalq heerumte duuba. Kun aruuzni hanga waan takka lukkuu takka illee hin qalle gaafa san fa'a. Akkanuma fidanii mana ol kaanii khalaas. Siiriin guyyaa kana waliimaa godhee takkaa dubri Madiinaa akka hin arkanne jedhan. Faqad shahida imlaakahaa nikaasiidhaa ni dhufe. Xaa'ifaa kabiira min kiraami sahaabaa, tuulaan sahaabaa nabirraa gareen takka gurguddoon kabajamoon dhufan. Wakaana fihim 18 badriyyaa, warri Badri duule qoftiin nama 18 keessa jira jedhu. Nama Badri duule jechuun gaa uummata sabaa seen gaa warri lola Badrii dhaqqabe qoftiin aruuza kana nama 18 keessa jira jedhu. Ganda biroo dhiisi, sahaabaa biroo duuba. Jarri kun gaa warra ma'aragii qabu. Irra caalaa namaa jedhaniin warra kana duuba. Hayaata gubbatti jarri kuni irra caalaa jedhaniin duuba. ودعا لها كاتب وحي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بن كعب. أبي بن كعب الدعاء قد إف أروز سيرة دوبا زين خا قدن خا وحي نبي بريسات أبي بن كعب، سبحان الله، صاحب القرآن كان إساتو دعاء قد دوبا. نما ربي نسا دبتر أبي بن كعب دوبا. Rabbiin si dubbate jeeni nabiin gaaf tokko Ubayy ibn Ka'abin duuba. Rabbiin Qur'aana kana sirra qara'uu na ajajee jeeni, lam yakun alladhiina kafaruu kana. Sirra Ubayy irra qara'i naan jee. Sayaa ergamaa Rabbii. Ubayyuma je'ee maqaa na dhawee moo nama tokkorra qari je'eetuma ati na barbaadde moo Rabbumaa Ubayyi je'eetu maqaa dhawe? Lakkii, isumaan maqaa si dhawe, sii fi shanyii teetillee fil mala'il a'laa achi olin si dubbatee, Rabbumaatu Ubayyii warra baluu jee shanyii hojii si dubbate jeen. Ubayyi imimmaanuma bushuk jedhan gattaa'e duuba. Namni shuufu yaa akhi, ati amma biyya tana keessatti bakka irraa ol aantu takkatti maasha Allah akkanuma galgala maqaa kan kee televizyiinii irra yoo garte ruuhiin sirraa baati bara. Obaamaa ta'us nama sanii gadi tokko maquma si kaase wooma takka irratti maashaa Allah. Akkuma akka hirkatteen lubbuun sirraa godaati duuba. Maaltu as na fidee gammachuu bara. Gammadee booyee jedhan duuba booyee. Rabbummaan maqaa na dha'e shuuf namticha kanaa du'aa'ii godhe har'a aruuza siidhaa duuba. Yaa Allah wa ammana alaa du'aa'ihi alhaadiruun warri jiru aamiin jedhaniif duuba du'aa'ii tana. Achirratti aruuzni akkana ta'e duuba subhaana kan nama gammachiisu shuuf guyyuma achii ka'u kan itti bareedu. Hogguma achi gakka'uu akka itti bareedu laale duuba. وطيبتها وزينتها انتلتان تتولشني قبيسني ثلاث من أمهات المؤمنين warreen nabii keenyarraa namni sadi intala tana qopheessanii baasan duuba mana abbaa bakriitiimi warri nabii keenyaa namni sadi itti aananii intala tana tolchanii akka nama aruuzaa godhan godhanii baasan hiina zuffat ilaa zawjihaa hogga jaarsitti geggeeffamtee gara gama mana jaarsaa deemtu duuba. وقد كان من ثمرة هذا الزواج bakka deemnuuf amma ga'u jirra gaa. Ni tahe duuba bu'aa fuudha kanarraa fuudha barakaa qabu kana arruziqa al-abawaani jarri lamaan haadha fi abbaan irra walitti dhufan kun ni argatan gulaaman mucaa gada katahe ba'da ciqdeyni min az-zamaan eega ama 20 booda fuudha kanarraa ama 20 teenye iqdiin takka amata 10 iqdiin takkas amata 10 iqdeyni hoggaa jedhan ama 20 jechuu duba ama 20 booda calaman min a'laami taabiciin alaabaa taabiciyootaa ta'e jedhan duuba ilma kana dhalate gaarra Muhammad bin Siiriinaa kana duuba ka amma qara'uu deemnu kana fuudha har'aa fuudha barakaa qabu kana ka hogguma manaa gabbayan filmaanni isaa akka bareedu kana ka warri aruuza kana taa'ee nikaa hidhee si ajaa'ibsiisu kana bu'aan fuudha kanaa maal ta'e jarri kun ilma arkatan Muhammad amma qara'uu deemnu kana ilma arkatan amata har'aa kanarraa amata isaan wal fuudhan kanarraa taakka jennee ama 20 akkasii mucaan kun ama 20tti baandiraa taabiyyoota ta'e mushin taabiyyoota akkana jaleedhaa mi duuba baandiraa ol kute duuba taabiyyoota keessa alaman min alaami warajulan nama tokko min afzaazil muslimiina kophaa modeela fakkii jedhaniini fakkii ta'e fakkii muslimtoota Huwa Muhammad bin Siiriin ka jennu kana duuba. Muhammad bin Siiriina kana duuba. Shuf amatuma 20tti subhaanallah akka alaabatti hawaasa keessaa mul'ata. Amma 20 nuti jallina achirraa eegalla duuba. Bakka nuti itti jallina eegallu, bakka nuti itti hokkoluu eegallu achirraa duuba. Achirraa hokkoluu eegalla. Hanga qaceeluu caccabnu duranii hokkolanii hokkolanii caccaban san booda daaraa ta'an. Hanga jilbaan lafarra deemuun nu mudattu achirraa hokkola eegalla duuba. Achitti dhiira ta'e duuba inni. Shufla dubbii bara dubbii ajaa'ibaati bar. Hin jiru zamanni dardarummaa bakka takka fixxee san booda as deebitee amantii khaaddamtu. San booda as deebitee amantii dardartu. Hin jiru zamanni kanaa duuba. Dhalattee wajjuma guddatta duuba. Ka eegaa jiruu biroo irraa murattee khalaas as booda an tawbaa malee naan hafne. Khalaas as booda an masgida malee kajaan. Hin jiru rabbiin akka sossoban duuba. Hin jiru. Humna cimtuu san bakka biroo fixxee eega isin caccabxee masgida deebifta. Jaarsi dulloome fi qur'aanni masgida malee hin qabuu jaan jee duuba. Eessa jirti tawban akkanaa? Eessa jirti tawban akkanaa? Humni humna humni sun amantii kaaddamuu hin qabdu. Humni sun diinii irra dhumuu hin qabdu. Dardara amata 20tti subhaanallah namni amata 20tti nama as keessa waa xiqquma namni Afrikaa kun hundi isaanii achi dhalatan nama kun isin ijoollee xiqqoo taate malee namni amata 20tti hin jiru amma as keessa duuba namuu qaqqaxara namni subhaanallah. فتعالوا ميخوتا نبدأ قصة حياة هذا التابعي الجليل من أولها خوتا أدو صاحبتي خبجما خنا تابعي خنا جل الرأي قال لا تريف ثم تدريدا هاي قنا يقلوا ديمنا وجه ربي هنا مي جلا يقال لا خوتا ولد محمد بن سيرين لسنتين بقيتا من خلافة أمير المؤمنين عثمان بن عفان ni dhalate amata 2 mootummaa Usmaan bin Affan Amiiral Mu'miniin Usmaan bin Affan ta dhumuudha amanni 2 hafe dhalate Siiriin kun duuba. Warubbiya fi beeytiin ni guddifame mana yatadawwa'u alwara'u wattuqaa min kulli ruknin min arkaanihi ka irraa urgaawu sodaan rabbiiti fi uf eeggannaan alwara' Wattuqaa min kulli ruknin min roga isaa hundarraa sodaan Rabbii irraa urgooytu. Akka mana tokko axirri irraa urgaa'utti sodaan Rabbii keessaa urgooytu, ka Rabbi ofirraa eeguun keessaa urgooytu mana kana keessa guddifame duuba. Mana Siiriinaatii fi mana Safiyyaa intala reefuu san duuba. Mana kana keessa guddifame duuba. Walammaa eeyfa'a, hogguma darmii ta'ee akkana lafaa ol ka'e, gama dardarummaa ol dhiyaate, al-ghulaamul ariibul labiib, gurbaan faxinni kun, al-ariib wal labiib maanaan isaa al-faxin jechuma, faxina jechuma maanaan isaa. Gurbaan qaruuteen kun hogguma lafaa ol ka'e, wajada masjida rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, masjida nabii keenyaa arge, yazkharu, masjida nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, yazkharu, ka guutamu, bilbaqiyyati albaaqiya, hambaa hafte, min kiraami sahaabaa, sahaabaa nabiiti fi wa kibaari taabiciin, taabiyyoota gurguddaa kan masgida guutan arge. Masgida nabii sallallahu alaihi wasallam isumaa lafaa ol ka'e, hambaa sahaabarraa hafte, albaqiyya albaaqiyaa janiini, hambaa sahaabarraa hafte fi taabiciyyoota gurguddaa, taabiyyoota masgida nabii guutan, Zayd ibn Saabit faa, Anas bin Malik faa, Imraan bin Hussein faa, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubayri, Abi Hureyra, maasha Allah, warreen kanaa jiran masgida nabii asi guutanii duuba. Hogga inni lafaa ol ka'e warra kana masgida keessatti arge duuba. فأقبل عليهم، orma kana irra garagale, إقبال الظامئ، garagaliinsa namticha dheebote، على المورد العذب، bishaan mi'aa warra tiya, nama dheebote ka bishaan arkate akkasitti dheebuu ilmii tanaan orma kana jala kufe duuba. Orma gurguddaa argate, sheekotii dhugaa argate, خير القرون argate duuba. Warra dowrii nabi akkana ta'anii harka nabi irratti leenjifaman duuba, iimaanan, sodaa rabbiitiin, taqwaan, ibaadaan warra kana arkate sheekaaf duuba. Orma kanarra garagale duuba. ونهل، ni waraabbate، من علمهم، beekumsa isaanii، بكتاب الله، ka kitaaba rabbii isaan beekan، وفقههم بدين الله، hubantii isaan diin keessa qaban، وروايتهم، oduu isaan odeysan، لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث نبيا. Fiqhi irraa qara'ee، kitaaba quraana tafsiira irraa qara'ee، hadiisa nabii jara kanarraa qara'ee، haala amala akkasuma wajjirraa qara'ee duuba. Namni hoggaa waa namarraa baratu waan afaaniin dubbisan qofaami, adeemsa namaatii fi haala amala hunda wajjin fudhata namni duuba. ما أفعم عقله، waan aqlii isaa guute، حكمة، xikmaadhaa fi، وعلما، beekomsa، وأترع نفسه، waan lubbuu isaa guute، صلاحا، tolinaa fi، وهديا، haala duuba, haalaa fi amala tolina qalbii irraa guutate. Ilmii qofaami, fiqhiis xikmaas irraa barate duuba. ثم انتقلت الأسرة، eeganaa maatiin tun ni godaante، مع فتاها الفذ، mucaa isaanii ka fakkiin qabne kana wajji، إلى البصرة، iraaqitti godaanan, biyya Basraa tana duuba. واتخذتها لها موطنا، Basra qubatan. Gaafa namni Iraaq kana gala, biyyi haarawni achi, biyyi nyaadhamini achi deeman duuba, akkama Ameerikaa deeman kana. كانت البصرة يومئذ، guyyaa san Basra، مدينة شابة، biyya gartee dardara، بكرا، dubra siin jaan xiqqoo malee duuba, hin nyaadhamne, biyya jirtuu duuba. Duniyaan isiidha, subhaanallah, ajaa'iba duuba, namni itti yaa'a duuba. فقد اختطها المسلمون، مسلمtootatu magaalaa tana taraare، في أواخر خلافة الفاروق رضي الله عنه، mootummaa Umar gama booda magaalaa taraaran. Basra kana mootummaa Umar keessa taraaramte. Magaalaa har'aatii bara hababi, magaalaan aalamaa dilli amma akka wanni itti dhiyaatu tun takkallee nu isitti dhiyaatu duuba. Ayyaama Umar bin Khattaab magaalaa san taraaran, akkana Basraa duuba, akka magaalatti kaayan duuba. Ummanni islaamaa gaafa san biyya haarawaa turte, achi godaanan. وكانت تمثل، isiin sun gaafa san ni fakkeeysiti، جل خصائص الأمة الإسلامية في ذلك العصر، ummata islaamaa guddina irra jireessa, waa'ee ummata islaamaa calaqqifti magaalaa san. تمثل، waan hunda keeysatti ummata islaamaa gaafa san, hawaasa muslimaa san, hawaasa san calaqqiftiya. Akkamitti? هي قاعدة عسكرية، bakka waraanni taa'u، لجيوش المسلمين، jeeshin islaamaa، الغازية في سبيل الله، ta karaa rabbi keessa duultu, markaza guddaa. Kaambii waraana sahaabaa san turte gaafa san isiin sun taakka islaama gaafa san jiru hunda fakkii taateef jaan duuba. Lammaffaan, wahiya markazun min maraakizi ta'liimi wa tawjiih, markaza barnoota irraa fudhatan, ka qaceelfama irraa fudhatu, liddaakhiliina fi diinillaah, warri amantii Rabbii keessa seenan, min ahli al-Iraaq wa Faaris, warri naannawa Iraaq kana jiruu fi naannawa Iiraan jiru, naannoo tanarra warri amantii Islaamaa seene Basrarraahi qaceelfamaa fi ilmii amantii fudhatan, warri amantii haarawaa seene duuba. Laal, magaalaa taphaatiimi kana qabdi ammas lammaffaan duuba. Sadaffaan, wahiya suura lilmujtamaci islaamii, isiin tun laal fakkii mujtamaca islaamaa tokko aljaaddi ka gartee duba jajjabaatan, alladhii yacmalu liduniyaahu, ka duniyaa isaatiif dalagu, ka'annahu yaciishu abada, akka nama zalaalam jiraatu, ويعمل لأخراه كأنه يموت غدا، آخرة هقا دلقو أكا نما boru du'uya. شوف، hawaasa hujii isaan hojjetaniifis daawwitii taate, kaambii waraanni irra qubatu, bakka barnoonni irraa kennamu biyya san turte Basra. Wanni hundi achi jirti duuba. Duullinis karaa san achi deemaa jira. Xarafa san irraa achi karaa Afgaanistaan, biyyoota adda addaa gamas duulaa deeman. Gamanni duubaan dachiin bilchaatte waa takkan jiran duuba. Basraa tana qubate duuba. Hawaasa muslimaa tokko ka hoggaa duniyaa dalagu akka nama zalaalam jiraatuuf fakkaatan, yoggaa aakhiraa dalagan ammoo akka nama boru du'uuf fakkaataniya. Nuti waan lamaan kana walii qabuu dadhabne duuba. Rakkoo teenya ni beeyta, diiniif dalaguu, duniyaa dalaguudha walitti wajji deemuu dadhabne duuba. Waa lama adda filatuu jenne, yoo gabricha duniyaa ta'uu, yoo gabricha Rabbii ta'uu jenne, ha Rabbii ta'uu ni dadhabneewu, hama duniyaa qofa taane nuti duuba. Waan lamaan kana wajji deemuu dadhabne. Rabbiin hayaata lachuu tokkollee miizaana eeynee akka deemnu nu ajaje duuba. Jiruu duniyaatis waan nurraa barbaachisu godhuu qabna, diinifis waan nurraa barbaachisu godhuu akka qabnu nu ajaje duuba. Kana nu barsiisellee duuba. Waan nama rifachiisurraa diin duniyaa wajji deemuun hin dandeenye duuba. Nuti dhuga itti fashalle yoo jenni mala duuba. Nurraa namni masruufa isaatii fi duniyaa maal waa garree nuti harkaa fi afaan jidduu jiran ka ijji wali af janiini. Kana ormi keenya akkas jedhee yaaman duuba, harkaa fi afaan jidduu jiran duuba. Waan yoo guyyaa 15 baatii takka irraa gatteeyse qoonqon si jeebtu, san booda takkaa hayaata akkanaa agarre duuba, takkaa hayaata akkanaa agarre, hayaata duuba. Baatii takka yoo harka irraa fudhatte waan kana, baatii takka booda ati ka zeeroo በታች. لا حول ولا قوة إلا بالله. Takkaa hayaata akkanaa dachiirratti agarre duuba. Aaliin hin jirtu, firri hin jiru, bakki irraa liqeeffattu hin jirtu, bakki irraa qicattu hin jirtu, bakki irraa hirphattu hin jirtu. Hirphallee qabna nuti. Kolkoloo. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ak jiruu tana akhiraa wajji deemuun dadhabne duuba. Nurraa namni tokko ni dhukkubsataa, baatii takka guyyaa 15 Rabbi namatti hin fedhine haakima ciisa duuba. Laakiin guyyaa 2 masgee taa'uu hin danda'u duuba. Guyyaa 15 haakima ciisa yoo fedhe. Bara mushkila birooti bara. Karaa biroo bara kafalaatu jirraa bara. Waan nuti tolaan asii kafaluu dinne kana karaa biroo Rabbi nurraa kafala duuba. Bar dalagaa takka wayi mara dalagaa bara. Yoggaa ati dalagaa saalaaf dalaga sii baasaa bara. Dalaga sii baasa. Abadan raahaa si fakkaata malee raahaa godhuu hin dandeessu. Rabbiin hulaa biroo si bana duuba. Hulaa biroo ta'ati itti heewasamtu. Ta horiin kunis itti bahu. Ta ati waan Rabbii itti dabarte kun itti fashalu, hulaa san sii bana Rabbiin duuba. Waan amat tokko itti Rabbii dhabde san manuma haakimaa tokko siree takka irra fixxee biraa baata duuba. Wanni haakima irra qaaliin jiru biitanatti jedhaniin gaa goota. Rabbi haakimumaa isin hin geessin, masgida Rabbii jirtanii. Mal haakimaa goota? Haakimni kana olii eessa jira? Namni masgida kana keessa ciise sireen ciisu abadan. Rabbiin waa lama walirra namatti hin qabu duuba. Mana kana keessa ciiftee siree isin ciibsu Rabbiin abadan. Itti amane kana jala muraa kana sarari. Sodaatiin kana duuba. Bara akkasii bara. Waa lamaan kana wajji deemuu dadhabnee duniyaan qoftiin irraa nu qaarsise duuba. Duniyaan hagas hundalleen hin jirtu. Akkanumaan biizii tana matatti uf katabne duuba. Hin katabinaa, haqaa biizii tana duuba. Katabbii tana ofirraa haqaa duuba. Irra guddaa namaa akka jedhan, wanni tokko hogganamni ofirra katabee namarratti hafti duuba. Wilii ija banattu biizuma garta. Guduunfatus biizuma garta. Raftus biizuma banaabda. Manaabda. Si ifi katabe duuba. Akkanuma hayaanni namuu laffa'ee dalagaa akkanumatti jechuma fudhadhu malee ni waxxarame. Biiziin ta'e jechuu kana itti takashanii takashanii lubbuun rakkatamuun warra saayikoolojii gaafadhaa. Wanni abbaan akkana firra godhe namarra katabamti duuba. Namni tokko amma an dadhaba yoo numa jee, khalaas an bar waan akkaan danda'u. An hin danda'u. An hin umrii hin danda'u jedhamti keessan duuba. Hatta waan kana asii fuudhee as kaa'ullee hin danda'uun tun itti katabamti duuba. Akkanaa mi tanaaf akkana namaan jedhan ilmoo yoggaa guddiftu ati darree ati da'iif ati badaadha hin jedhanii hin jedhan duuba waan kana akka katabamaa jedhan duuba. Namtichi kun an da'iifaa kana ofirra sabachiisa duuba. Sabachiifnaan kalaas kasaaran buute achirraan kun namtichi kun duuba. Irra guddaan biiziin tun waan namni ofirra katabe dhugaan seenaa duuba. Dhugaan seenaa ofi katabe duuba. Jechaan fi katabe laal ummata kana laal. Hoggaa aakhiraa dalagu akka nama boru du'u. Yoggaa diin dalagu akka nama hogga duniyaa dalagu akka nama zalaalam jiraatu jaan duuba. Salaka Siiriinuu Muhammad bin Siiriin kun ni seene fi hayaatihi aljadiida jiruusaa haarawa ta biyya Basraa tana keessatti xariiqeyni karaa lama seene mutawaazineyni karaa lama ka wal mazzanu seene yaa bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhaa amma duba bakki jabduun asii duba karaa lama ka wal mazzanu seene amma biyya Basraa galeemi karaa lama ka wal mazzanu seene duba eegi amma faja'ala shaxra min yawmihi guyyaa sarraa cinaa tokko lil'ilmi wal ibaadaa ilmii fi ibaadaaf godhe duuba guyyaa isaa bakka lama qoode hogguma Basra galu guyyaa isaa bakka lama qoode cinaa tokko ilmi barata ni barsiisa ibaada godha masgida jira duuba wa shaxran aakhara cinaa biroo immoo lilkasbi wattijaaraa dalaguu fi naggada isaatiif godhe duuba hujiif godhe guyyaa bakka lama adda baase duuba sa'a dura masgida jira sa'a booda hujii isa kuta duuba amri ajiib duuba mee eegi duuba fakaana izaa inbalaja alfajru yogga fajriin baye wa ashraqat duniyaa duniyaan tun ifte binuuri rabbihaa ifaa rabbii kabariisaa kanaan Gadaa ilaa masjidil Basra, masjida Basraa seena, achi ganamfata. Yucallimu wa yatacallam. Ni barata, ni barsiisa duuba. Ganamaan hogga dachii Rabbitti dhufte masjida ba'e, ni barata, ni barsiisa. Hattaa idhaa irtafaca annahaaru, hogga guyyaan kun ol fuudhame, madaa min almasjidi masjida irraa baheet hogga guyyaan xiqqoo ol fuudhamee sa'aan waaree geesse. Masjida irraa baheet gara magaalaa deema. Yabiicu wa yashtarii. Ni bitaa ni gurgura duuba. Irra guddaan irra barakaan hujii ilma namaa naggada jedhan duuba. Rabbi isin haa mijjeessu duuba. Gooy yoo waan namaa dalagurraa Rabbi isin haa baasu duuba. Hin laaffisinaa moo akkas irra isinii wayya. Akka beeytee harkatti kutaaf jee jedhan duuba. Namni hojii isaa dalagu mootiidha duuba. Amiiru nafsihi jedhaniin duuba. Ajajaa lubbuu isaati duuba. Namni hojii isaa dalagu. Hojii dhuunfaa jedhaniin. Mi'aa siidhaa beekuu hin dandeenyu wallee hin agarre nuti amma ija banannaan waan namarra ija bananne duuba. Dalaguu namaa seenne duuba. Beekuu hin dandeenyu abadan. Mootii aangoo irra taa'u kana namni muka loluutti jiruun eenyu? Eenyu fila, eenyutu hir'isa, eenyu ol kaasa? Abbaa maallaqaa kana duuba. Waan biroo ofirraa dhiisii duuba duniyarraa. Siyaasuma duniyaa fedhee eenyutu remote control godhuu jira taa'ee. Eenyu remote isii harkaa qaba? Abbaa maallaqaa kana duuba. Itti namantanii kana. Numan beektanii isin narra beektanii kana. Idan namtichi abbaan waan dhabe hin qabu namni ofii dalagu tokko namni hojjechiisu tokko assarrinaa sarraatanyaa assarrii namni ta'e abdoo mucaa abdoo dubbii qaceeloo laale assarrii ta'uu barbaachisa ijoollee teenya guyyuu sarraatanyaa ta'uudhaaf duuba karaan kun laafaadha karaa hujii karaa naggadaa nam lamaa walitti dhufanii sadii walitti dhufee namni walitti as siqee xabi'aa teenya ni mokkoramne waan akkasii hin beeynu namni waan takka eegalatu Rabbiin barakaa keessan namaa godhatu. Namni gubbarraa hojii eegalan jiru abbaa feete gaafadhaa sikkeeti jedhanii dilla odeessan kana akkami darajaa kana geesse hogga jedhan bakka irraa ka'e namaa hima nama ajaa'ibsiisa duuba bakka inni amni inni irra deemaa dhufe duuba guyyaa inni waan kana eegale irraa rifatta dhugumaa jettee khiyaala bakka amma inni jiru hogga waliin laalta kanuma kanaafi akkanuma eegalan hin sodaatina laal amma siiriin kun odoo dalagaa namaa dalagee akka kana hin danda'u duuba odoo hojii namaa dalagee. Naggada eegalee naggada isaa hidhee kaayee Rabbitti amana ganama dura haga waareedha ni daddalaga hogga magaalaan oowwite magaalaa gabbayaa naggaadeedha duuba. Subhaanallah. Hatta idha irtafa'a annahaaru magaalaa deemee yabii wa yashtari. فإذا جاء الليل هقا هلكان دفه وأرخى على الكون سدوله هلكان كن دفه ستري isaa yoo girdoo isaa Kownii samii dachii kanarra girdoo isaa uwwisee dukkaneeyse saffa fi mihraabi beeytihi. Mihraaba mana isaa keessa saffi dhaabbateet wanhanaa calaa ajzaa'i alqur'aan duyda isaatiin goollawee juuza qur'aana irratti bisulbihi duyda isaatiin goollawee wabakaa min khashiyati rahmaan sodaa rabbi irraa booha bidumuuci ceyneehi wa qalbihi qalbii fi ijaan booya duuba ganama ni qaraa ni qaraasisa guyyaa ni naggada halkan salaatul leeyli dhaabbatee booya jedhan duuba qur'aana qaraadhaa duuba akkana harkate shuf takkaa waan akkanaa rabbiin waliin namaa qabeen agarre duuba subhaanallah hattaa yushfiqa alayhi ahluhu warri isaa rifatanii fi wajiiraanuhu oollan isaa rifatanii al adnayuun oollan isaa katti dhiyaatan limaa yasmacuunahu min nahiibihi booyinsa isaa alladhii yuqaxxicu niyaaxa alquluubi ka hidda onneedhaa nama muruu dhiyaatu isaa halkan boo'u kana oollan irraa rifatee yaa namana namtichi kun mara du'uuf deema akkamuma goona jedhan oollaan rakkatanii shuf ganama ni qaraa isa guyyaa halaal isaa dalagata akkasuma wajji halkan booyaa bula rabbiti duuba kana harkate duuba hiree ajaa'ibaa harkate duuba Wakaana wahuwa yaxuufu bissuuqi hoggaa magaalaa keessa naanna'u waa bitee gurguruudhaaf finnahaari guyyaa lilbee'i wa shiraa waa bituu gurguruudhaaf hoggaa magaalaa keessa deemu walaa yafta'u yuzakkiru nnaasa nama gorsurraan deemu bil aakhira aakhiraa gorseet wa yubassiruhum bidduniyaa waa'ee duniyaa isaan hubachiisa dalaga jira magaalaa keessa deema ni bita ni gurgura asumatti waa'ee aakhiraatis namaa hima asuma duniyaa namaa hima warruma gurgura bitee gurguru kana gorsaa deema duuba dalagaa gorsaa deema duuba ajaa'iba rabbii kanaati shuuf rabbiin akka nama garii akkana walii qabaaf duuba ويرشدهم إسان قجلcha إلى ما يقربهم إلى الله كما وان ربي إسان دهيسو إسان قجلcha دوبا شيخني خن ويفصل فيما يشجر بينهم من خلاف خلاف إسان جدت دفه أرارا قولي أدباسا مقالاني بيتامي خولولو في خول مرمو في خناجر خنا أرارسي خناس قبنيسي تولشي أكرمج ميني غرغرة غرغرة كم غرغرة يتنا جمع شوف ما ورزقكم ربي غرغرة بر سبحان الله وربي برخانا ما قول لكن أبو تاجر جماعة ترى شيخ نقاد جماعة دوما أكرمج أنا استنيا نقاد اللي هاتو نقاد جماعة دوما أمر عجيب والله نقاد دوما mee guyyaa kana oggota akka kitaaba hima magaalaa keessa deemee namni gurgurtu jira innis kitaaba himaa deema inni gurguraas duuba nama waloles walii aras dila magaalaa kana ka wali bu'e sulhii godhee ka wali tolchee wal bira dabra duuba akkana dalagaa deema ogga masgidaa ba'ees duuba wakaana yuxrifuhum haasawa hahaarawa nama gammachiisu fidaaf duuba bayna alxiini walxiin bilmulha haasawa mimmi'aawaa qissa oduu babbareedduu ummata kanaa hima ta dadhabbii namarraa ooftu duuba waan akkanaa beeka waan namaan gammachiisan beeka allatii tamsaxu lhamma ta yaada hayxu an nufuusihim lubbuu isaanirra almakduuda ta cinqamte san lubbuu isaanii ta hiraarte san waan xiqqoo hiraar irraa wayyeessu qissa babbareedaa himaaf duuba ummata kana waan gammachiisu waan kofalchiisu waan namni itti seequ xiqqoo xiqquma gammadanii ilkee tana hangana seequun kun jabaa beeki warra wanni biratti gaafadhu amma biratti duuba kofli maalirraa dhufa gammachurraa dhufa xiqqaatus duuba dirqiin uf goggodhuu osoo hin ta'in waan nama gammachiisu tokko hoggaa arge seeq xiqquma seequun kun nashaaxa yeroo meeqaa fida jedhan duuba kana beeka inni ummata dadhabee qalbiin isaa maal janiin wanniin hadoodde kana sammuun hadoodde kana qissa babbareedaa fidee fi dammaysa min gayri an yunqisa zaalika min heybatihi qissaan sun wanni inni himu soon kama kabajaa salleen tuyne wa waqaarihi sodaa isaa sodaa ulfina isaa indahum shay'a sheekha kana kabajaa inni hawaasa bira qabu san haasawni isaa kun odoo duraan tuynetti haasawuma isa fakkaatu tokko kan nama gammachiisu namaa himaaya namni yoo yeroo hunda wajji koflaa oolan hiriyaa nama godhata ijoollee yoo itti koflan kofa nama agarsiiftii jedhan biyyi teenya ni beeyta makmaayis ijoollee yoo itti koflan kofa si agarsiifti jedhan. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Ka waan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaati. Ta keessatti waaran tan aakhiraati. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Ka siif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN.